Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota, jaalatamtoota, hordoftoota keenya, akkuma gartee nu jaalattan nuti isin jaalanna. Baga guyyaa jaalatamaa fi kabajamaa guyyaa gartee ayyaana guyyaa muslimaa Iida Al-Arafaatiin isin jenna. Uummata kabajaa dhugaa hedduu isin jaalanna. Isinis akkasuma hedduu nu jaalattanii jenneetti yaanna. Akkam isin nagaa fayyanuu qabdan? Baga guyyaa irraa geessan. Warra baranaa kan barhee garee isin haa taasisuu isiniin jenna. Warra gartee barri nyaatuu miti, warra darbee bara nyaatu isin haa taasisu isiniin jenna. Akkasuma dhaamsa isiniif irraa dhaamamaa jiru yookaan baga itti isiniin ga'e kan isiniin jechaa jiru obboleessa keessan kabajamaaf jaalatamaa keessan abbaa YouTube chaanaala Badhaasa Ahmadii Official akka ta'e beekuu qabdan. Kanaafuu nuti isin hedduu isin jaalannaa, isinillee hedduu akka nu jaalattan isin beekna, isin beekuu keenya koomantii nuuf gootan isiniin jenna. Nagaaf nuuf turaa. Ayyaana gammachuu, ayyaana gartee gammachuu fidee, jaalala fidee, wal jibbaa didee kana fidee dhufe isiniif haa ta'u isiniin jenna. Guutumaa guututti dhugaa hedduu isin jaalannaa, nagaan nuuf turaa isiniin jenna guutuu keessanuu. Itti wal eebbifnaa, yaatiin abbaan qabne hiyyeessa gargaarraa, khayrii guyyaa kanaa saammachuu jarjarraa, baga siniin.